Jechuun faarfamaadha Muhammad Rabbiin kiyya faarse dachii fi samii keessaatti xiifni Rabbii. Ammas falammaa wulida saalisu, sadaffaanis dhalate. Sammaytuhu harban. Aliyyi miskiin. Harbiin baase bas harbii kana jaalate moo. Fajaa'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam faqaala aruunii ibni maa sammaytumuuh, maqaa maal baaftan? Qultu harban. Qaala bal huwa muhsin. Muhsini jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Wal fakkaata Hasan, Huseen, Muhsin jechumma isaatu wal fakkaataadha. Qaala sammaytuhum bi asmaa'i waladi Haaruun, maqaa ijoollee Haaruun ka fakkaatuun ilmaan kiyya baase, Shabrii fi Shubeyri fi wa Mushdud. Hogga yaamanu wal fakkaata agartee ijoollee Haaruunii jedhe. Hasan, Huseen, Muhsin. Kanuma kanaaf akkasin baase jedhe. Akkuma sudfa, akkuma wal qunnamii akkanumatti amrii wal qunnamuu odoo itti hin yaadiin mucaa obboleessi kiyya ka duraa qabu anaan maqaa baase, Aamir baase. Kanuma amma Amiirii deebise, Dirree Dhawaatu Amiirii deebise. Ee miskiina Dirree Dhawaa. Aamir ammas obboleessa kiyya itti aanu Umeyri, kiyya immoo Ammaari. Maqaan sadee kun oduman deemuu anuu akkas natti ta'e duuba. Aamir, Ammaar, Umeyr. Waliin fakkaatu? Shibrii fi mushbirii miskiina. An kanallee waan agarree akkanuma waliin dhufte jechuu fedheeti. Maqaan akkanuma wal fakkaatu. Wa kaana min shiddati hubbihi, jaalala nabiin keenya qabu, wa lahafati shawqi, hawwii inni ilmaan akaakoo tahuuf irratti qabu wani nama agarsiisu. Ijoollee lamaan san akka itti nabi jaalatu nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ee subhaanallah. Humaa reehaanatayya min addunyaa. Duniyarraa wannin an urgeeffadhu ijoollee lamaan tana axirri kiyya jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Hasanii fi Huseen san. Shuufa jaalala abbummaa. Guyyaa tokko fuudhee Hasan miila kanarra kaayee Huseen asirra kaayee akkuma namni ijoollee taphachiisu tokkotti taphachiisaa ture. Miila hoggu takka akkana walitti qabaa, hoggu takka adda fageeysaa, hoggu takka walitti qabaa. Allaahumma innii uhibbuhumaa fahbibhumaa. Yaa Rabbi ijoollee tana niin jaaladha atis jaaladhu jedha. Hadhihi rahmatullah ilmoo jechuun laafaami. Ilmoon waan faana nama duubatti namaa hambisu. Ashaaraa teeti, jiruu teeti, hambaa teeti yoo Rabbiin si boodatti hambise. Ulfina kennuunii fi jaalala kennuufi du'aayii godhuuf yaa Rabbi jaaladhu je'ee eebbisaa ture. Hedduu ijoollee tanatti hawwa. Maa rawaahu Abdullaah ibnu Bureyda an abiihi qaala ra'aytu Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallama yakhxubu, Nabiin gaaf tokko khuxbaa godhaa ture. Fa'aqbala, namni ilmoo qabu ni jiraa mii isin keessa? Ijoolleen gariin dargaggeessa kun akka laalu. Numa jiraa mii harka baasaa hin jiru. Numa jirtanii mi namni ilmoo qabdan? Ee jaa takkaa yoon jiran. Ee maashaallah. Rahmata rahmata kana baradhaa. Ijoollee innaa lillaahi wa innaa ilayhi. Akki nuti ijoollee goonu. Yaa ijoolleen tun waa hijaan qabdu immoo. Hijaan qabdu ijoolleen Afrikaa tun miskiina. Hijaan qabdu daqiiqaa takka dura ala kana cafayxeetuma daqiiqaa 10, 20 booda baabaa jetteetum si bira teetti fiigaa dhuftee ee miskiina. Aboo abbaa maali kun kolkola. Akkuma beekani Rabbiin nuti hin dammaysine ijoollee san rahmata nuu godhee humaan hubachiifne abbaan kiyya kun na miidhee akki inni itti nu guddisaa jiru kun miidhamaa haalli kun hamaa tana ijoolleen hin agartu. Eega guddattee fuutee agarti duuba. Eega guddattee addaroon. Aboo gaafa san waa nutti hin hambifne jaarsi sun jechuu kana. E wallaahi, e miskiina wallaahi. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wallaahi ani takkaa waan akkanaa ijoollee oofaarra baasuu kana tarbiyatti beeyna. Masii galee laal. Ijoollee lamaan tana Nabiin gaaf tokko minbararra dhaabbatee khuxbaa qara'a. Fa'aqbala Hasan wa Huseen. Hasanii fi Huseen dhufan ijoolleen. Aliyyi bar ijoollee tana waa uumaamuu hin qabu bar. Ijoollee tana nabumaa guddise yoo jedhanii mala ta'u. Abbaan ijoollee tanaa akkuma waan nabii ijoollee akaakoo tanii tun jabduudha jedhanii kanuma kanaami ammoo ta nabii sun ta addaati. Hasanii fi Huseen as garagalan alayhimaa qamiisaani ahmaraani qamisa lama diddiimaa uffatanii ya'thuraani wa yaquumaani. Akkuma ijoollee ijoolluma xixiqqoodha ugguu takka ni kufan dib jechaa lafaa ka'aa dib jechaa gama nabii dhufan sallallahu alaihi wasallam. Nabiin minbararra jira. Fanazala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nabiin minbararraa bu'eet fa'akhadhahumaa ijoollee san fuudhee wa wada'ahumaa fi hajrihi gudeeda isarra kaayee faqaala sadaqallah. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilmaan keessanii fi ijoolleen teessan fitna jee Rabbi dhuga baana. Ra'aytu haadhayni, ijoollee lamaan tana takufaan ka'aa deemtu hoggaan arge qalbii tiyya qabuu dadhabe, falam asbir jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ashraful khalq, ra'iisu dawla, qaa'idul jeesh, nama lafa seete isaati. Miskiina wallah. Kantiibaa seete? Ra'iisu dawla al-islaamiyyaa bar. Ra'iisa dawla islaamaa haarawa yeroo sanii. Wa qaa'idul jeesh kan wa kalaam. Ajaja waraana islaamaa karraa olaanu. Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam, khaatamul anbiyaa wa afdalul anbiyaa. Miskiina. Way nama laafaa seete. Abbummaan sun minbararraa buuftee odoo nama dura jiran rahmanni ilmoodhaaf qaban. Kana dhabde duniyaan tun. Duniyaan bar kana dhabde ni beektaa? Gara jabeenya namuu ni qabaa bar. Gara jabeenya namni hin qabne hin jiru. Aangoo namuu ni qaba. Ministeeraa fi xaqlaay ministeera biyyaatii fi pirezidaantii biyyaa akkuma namuu ni qaba. Hoogganaa waraanaa, bulchaa namni hundi ni qaba. Laakiin bulchaa akkana garaa laafu, rahmanni keessa jiru, jeynummaa fi rahmata qalbuma takka keessaa qabu. Kanuma kanaaf abadan duniyaa hin arganne. Ijoollee tana irraa sabbaruu dhabeetiin akkasitti gad bu'ee fuudhee, thumma akhaza fi khuxbatihi, khuxbaa isas seenee khuxbaa isaa xumure duuba. Har'a silaa imaamni tokko ilmoo akkas godhee balaan isatti buute guyyuma san komiteen shaarti duuba. Maal asii ijoolleen nurratti dhaadheessa, namuu ijoollee ni qaba, maal xaaxxaa godhan kana, salaata rabbiitu dhufe moo ilmoo harkisuu dhufe? Akkana kanaan wallaahi waan isaan jedhamu anaas si himatu. Komiin barcaa torbaan sanii isuma taate. Saboo jeetichi kun abazza'ee numaa'u. Kana hogganaa mucuma xiqqaa tokko gurra qabee guyyuu asii masgiidatti oliin deema. Ijoollee namni manumatti dhiisu haadha biratti. Maaliif jaallee laaggalle balaan si buute ati gabaabdutti beekte. Yoo akkas goote balaan sitti buute. Sheekha namuu ilmaan ni qaba. Mee keessan kana isinis. Ani naan galle hiika isaatu naan galle. Lubbuu yoo akkana godhe balaan isa buute sheekha. Khutbarraa bu'ee daa'ima ilmoo fuudha ni shaaran guyyaa sana. Ata minaasii. Dhugaa ilaalchi hawaasni qabu ilmoo qabus ilaalcha wajji beeynu kana. Rahmanni jirus rahmatuma wajji beeynu kana. Aadaan sakaaltuu taate. Oduma waa jaalatanuu bishaan irra dhuganii dhoysan. Oduma waan takka feetu dhoysuuf cinqamtu. Akkanuma kanaami. Jaalala ilmoo taas namni ilmoo jibbu hin jiruu bar. Dhoyseetuma garuma keessatti bishaan irra dhugaa deema, mul'isuu hin danda'u. Nasi galee kana nu garsiise Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kazaa kaana hubbuhu libaqiyyati ahfaadihi, ha irraa hafaa dubra ijoollee isaa akaakoo ta'uuf akkanuma jaalata. Faqad kaana yusalli, ni salaata, wa huwa haamilun, ba'atee Umaamata binti ibnatihi Zeynaba. Umaamaa jedhanii intala Zeynabaa, intala san ba'atee salaata. Fa-idhaa sajada wada'ahaa wa idhaa qaama hamalahaa wa huwa ya'ummu nnaasa jee guyyaa san. Imaama nama salaachisu jira bee taata sunnaatiimi. Miciyyoo xiqqoo san fiidee asirra kaayatee ni salaataa, hoggaa maal jedhaniini jilba qabate miciyyoon irruma jirti, wayta sujuudu immoo fuudhee uf bira lafa kaayee sujuuda, hogga ol ka'e immoo asirra deeffatee ol kaasa. Sani taphatan moo nu salaachisan jeetuma loluu keenya kun amma. Bara kun gaddaa faadhaa bar. Nama laafaa si duuba jira seete. Sadeen salaata keetti tapha ol fuudhuu lafa qaba. Ijoolleen namatti isa bira yaada. Sheekotii kanas afaan isaanii wallaalle. Uma jaa alaan ala miskiina. Harakaan hangi kun, sosso'inni hangi kun salaata irratti rakkoon inni fidu hin jiru. Wa huwa yawma idin ya'ummu naasaa beeku. Akkana jechuu jira riwaayaa biroo. Imaama tahee salaachisaa jira, intala akaakoo tahaniif san akkas godha. Hariiroo laali. Ijoolleen xaahara beeyti jeetuma lolu tokko ammas. Maal ijoolleen najisa eenyu siin jedhe? Maal eessan na jette ilma namaati maal na jette. Laali mee ati. Ilmoo xiqqoo san taasirra kaatanii salaatanii yoo fuudhan lafa kaayan isaan daqiiqaa hunda huccuun ijoollee daqiiqaa hunda najisa. Yeroo baddu jiraatu ni mala. Kanoo kanaaf irraa hin xaaramtu hin xaaramtu. Haffazaa irraa jirjiiranii haffazaa haarawa hoggatti keessa asumarra kaa'atte. Ittiin salaati yoo Rabbi sii kenne. Takka ilmoo ittiin salaattee ati baate ittiin salaattee takka lafattu jedheetu bira dabran ilmoo ofiitu ta guyyaa guutuu haati olii gad qabaa oolte bakka wanni itti galee bar silaa namni ilmoo dubbisan. Wallahi abbaa kana jaldeessillee ni qaba, qalamellee ni qabdi, bineensi gaaraa hundi ni qaba abbaa. As kanas. Hundi bineensi Rabbi uume ka haadha fi abbaan qabne bineensi tokko hin jiru. Waan irraa dhalate qaba, abbaa qaba. Kana abbaa jaldeessaa san ka waan ilmoo darban duraa laatu godhu. Abbaa hongaa abbaa jaldeessaati malee ilmoon akkana jee kolkoloo. Aboo Rabbi rahmata qalbitti isin haa deebisu yaa baaba. Ee miskiina. Nuti galee laata. وها هو ذا يخرج على المسلمين في إحدى صلاتي العشي، الظهر أو العصر. صلاة سافيا تكو نبي قام تكو صلى الله عليه وسلم صحابة سرتي قبي وهو حامل أحد ابنيه الحسن أو الحسين. Ijoollee isaa lamaan tanarraa tokko ba'atee, Hasan moo Huseeni jechuu raawii shakke, tokko keessaa ba'atee nutti gabbaye jedhe Nabiin salaata tokko kaa yoo asri yoo zuhri. فتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صلاة درك دبريت فودعه مجا خنا خاي عند قدمه اليمنى ميلسا خمرقا برا خاي صلاة سين النبي صلى الله عليه وسلم صلاة أدم جرو. فسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي سجود سجدة صلاة سن كيسا سجود توكو ديريس النبي سجودني توكو ديرت. فقال أبي جبر راوين حديث خان أوديس أبانك يا شداد بن الهادي الليثي جنين أبانك يا نجي جو سجودني ديرت. فرفعت رأسي من بين الناس سبو سجودني بالي بلا بال توي mataa ol qabee gallaalu kunoo Hasan sun yoo Huseen sun nabi asirra jira jee isaa sujuudu isaa sujuudu mucaan asirra baheedha akkasuma laaletiin sujuuda gad deebi'e jee. Egaa dubbii jabaattee banamne kana malaan waa qeequ kun yoo jiraanne dubbiin kun itti fufuun malaa huba. Kunoo mucaan asirra jira, nabiin sujuuda jira. Irra mataa kiyya lafumatti hin gad deebise jedhe. وإذا الغلام فإذا رسول الله ساجد وإذا الغلام راكب على ظهره مجان دويدا نبي ريابته تاء جرا فعدت فسجدت أن سجود مخيتي قد دبي لا لي ويا خو تقول على ري أما نبي بري مال كيس سيني وبنم نبي وعي تقول مو جرا مو ديرو مال تو قبته جرا نبي. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم حكم نبي صلاة سنتمرير رابه قال الناس يا رسول الله سجدت في صلاتك هذه سجدة ما كنت تسجدها. صلاة خيزن كيس سجودك سجود سجودك كسي تكا سجود نجر تكا سجودك كسي ديران نجر أفشيء أمرت به أججات رب الراس كنممو أو كان يوحى إليك مو وحي تسي صلاة جروسي قدامي أنغا وحي سنت أمرمتو ترتمو ما ساتن ربي جل برضو بيديرا دا خنا ما هو ياچسي به ما ساتن جل. قال كل ذلك لم يكن wanni isin gaafatan kun takka illee hin jirtu. Rabbilleen nan ajanye, wahyilleen natti godhamaan jirtu. Ammoo dubbiin walaakinna ibnii mucaan kiyya kun hoggaan an sujuuda bu'e irtahalanii duyda kiyya irratti bahe na yaabbate. Fakarihtu an ucajjilahu mucaa kana jarjarsuudhan jibbe hattaa yaqdiya haajatahu hanga haajaa isaa fixatee inni buutiya. Ee miskiina abbaa ajaa'ibaa. Silaa bar fuudhanii kaawun numa tayaa bar. Ni tayaa bar fuudhanii kaawun mucaan numa kaayamaa bar. Haa jarjarsuudhaan hin fedhinii haajaa achirra baheef fixatee hanga inni ofiin bu'u eegee sujuuda irraa ol jedhe Nabii sallallahu alaihi wasallam. Eessa agarte ati ulfina akkanaa ka ilmoof kennan? Eessa agarte kabajaa akkanaa ilmoo kennan? Ni beeynaa bar waa'ee ilmoo. Bar waa isin qofaamii bar. Namuu akka ilmoo wajji itti jiraatu duniyaa tana namni akka ilmoo wajji itti jiraatu numa beeyna bar. Duniyaan gariin sodaa mootummaa isiitii fi ilmoo matarratti hin deemti. Yoo ilmoo san waan tokko goote balaan isii dhumatte. Dirqama ka garaa hin qabne dirqiidhaan uf fakkeessuu qaba. Ijoollee gandi ni gaafata abbaan keessan akkam isin godhe isin cinqaa haati isin cinqitii televiziyoona isiniif bananii bakka bashannanaa isin geessanii isin tumanii hunda ni gaafata ijoollee waa dheessuu hin beektu. Ee abbaan keenya kan nu dhoorkee nu tumee ammas yaa ijoollee maaliif akkana godhama ijoolleen tun hin kijibdu ijoolleen hin kijibdu beeku. Rabbii ragaa ijoollee sitti hin kaasin. Kunoo kanaami wa shahida shaahidun min ahlihaa mucaan xiqqaan sun ijoollee beeku. Ragaa ijoollee dhaguma gaaraa ka'e. Li'annahu shiran beeku. Sababaa saniif ijoollee subhaanallah akkasitti qabdee deemta garaa keessallee yoo si jiraachuu baate. Ati mee Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam mucaan xiqqaan duyda isaaniirratti bahe kun ufumaan haajaa isaa fixatee hanga bu'u sujuuda salaataati. Bar waan birootii miti salaata bar. Yeroo kennuuf kana mee nuti yeroo kennan nuti aluma kana hogga yaanu ilmoof ee hagam takka yeroo kennineef ilmoodhaaf. Hangam takka ilmoo yeroo nu biraa qabdi. Mucaa kanaaf yeroo kennanii Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam sujuuda keessa. Rahmata daangaa hin qabne. Walam takun haadhihi al-mawaaqifu ejjannoon amma Nabi irraa agarre tun mawaaqifu caabira ejjannoo guyyaa tokko dhuftee dabartu caabiraa jechuun libsuu ijatti kuttu dirginbilliciidhaa miti jiruu Nabii keessatti walaakinnahaa kaanat sifatan asiila sifa bu'ura qabdu hundee qabdu min sifaatii sifa Nabii keenyarraa sallallahu alaihi wasallam. Ilmoof amma akkan rahmatuun kun waan yeroo takka argamee yeroo takka dabru waan dirginbillicii osoo hin ta'in Nabii keenyaaf sallallahu alaihi wasallam haala amala isaaniitu akkana ture. لذلك يروى عن أبي هريرة حديث كودي فهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل الحسن بن علي قاب تكو نبي حسن أنغاتي manguddoo wanniitu bira jira manguddoo sooreyyii jaarsota Arabaa abbootii gadaati fi hooggantoota gosaa kanaatu nabi bira jira. Aqraa binu Haabisi Tamiimii jedhanii jira jaarsi guddaan gosaa Aqraa binu Haabisi Tamiimii. Faqaala al-Aqraa atuqabbiluuna sibyaanakum sa isin daa'ima dhungatta ijoollee ni dhungattanii isin isiniin kun amma gaa nabi qofaami isin warri sheekotii kun jechuus ni taha kana wakkanaafi isin warri islaamaa kun jechuus ni taha sa isin daa'ima dhungattanii je'e bar inna lii asharatan min alwalad dhiira 10n qaba maa qabbaltu minhum ahadan qattu takkaa dhungadhe hin beeku jedhe. Takkaa goggogina jaarsaa kana ka isaa qofa hin sehin. Gaafadhu ganda keessa tokko galte manguddoo takkaa daa'ima isaa ol hin fuudhin hanga ijoolleen miilan deemtutti. Yoo guddattutti namni ilmoo takkaa ol hin fuudhin dhungatuu dhiisiu ol hin fuudhin akka jiru na kijibsiisi ganda keessanii galii gaafadhu. Jaarsotii keessa gaafadhu. Nama tokko tokko kan ijoollee hanga isiin baatii jaha dabartu harkaan hin tuqu jedhu. Kun hanga isiin miilan deemtu akkana qaban. Miskiin. Rabbi rahmata isaanii haa godhu du'anii du'an silaan jiran amma. Guddisan akka guddisanittuu isaan waan komatan hin qabani warra amma na dura taa'ee waan kana dhaggeeffatu kanaatu komatama yoo waan kana dalaguu baate. Ijoollee 10n qaba takkaa dhungadhee hin beeku jennaan nabiin maal jeen? Maal isinii godha yoo Rabbi rahmata qalbirraa isin fuudhe man laa yarhamu laa yurhamu jee bar. Namni rahmata hin qabne rahmata hin argatu jeen. Namni rahmata hin goone rahmanni isaaf hin godhamu jeen. Rahmata kun ijoolleedhaaf rahmata godhuu leysa minna man lam yarham saghiirana namni xiqqaa keenyaaf rahmata hin godhin nurraayii miti jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam akkuma walii galattu ijoollee xixiqqoo jaalala agarsiisuu qabna rahmata agarsiisuu qabna guyyuu. Lolumaa fi hijaa bakka barsiifnutti illee, bakka akka masgiidatti illee joollee jecha xiilaa bitanii qopheessanii zabanya kennanii kana wakalaami joolleen akkana eegaa masgiida seenuun kolkoloo hin tuminaa, ijoollee hin tuminaa, as seentee salaatu naas siin jee hanga isiin waccuu fi sagalee ol fuutu san hin laalin. Bakka ijoollee masgiida fidan hin qabne akka jirtu beeku. Duniyaa tanarra ijoollee masgiiduma fidan dhabanii namni rakkataa jirus akka jiru beeku. Mucaan xiqqaa har'a ati masgiida irraa ariitu isaa amata 10 kana, amata 10 har'aa immoo mucaan kun ama 20. Digalee aboo abaluu waan inni nutti buuse guyyaa san guyyaa tokko faana dhawee akkas haasawa mucaan gurgudde. Hedduu hin anfarriibsinaa ijoollee. Abbaan ilmoo isaa qabee haa uf biratti qabu. Masgiidni kabaja qaba, ulfina qaba. Ijoollee tee masgiida fidi, uf biratti dhoorki, salaati akka re'eetti mooraa masgiida ol naqxee haadarraa baaftee masgiida keessa gadhiisuun akka jal'aabattu qabii deemin. Yoo ijoolleen sanii qabu, ijoolleen gariin ta abbaan hin salaanne jira, ta ijoolleen qofti dhuftu. Mucuma kana Rabbi biraa nuu fidee abbaan mana jiraa beeku. Rabbi irraa bakka nuu buuse kana tokkicha kana guddifatuun dirqama ta'a. Ni guddifa. Hoggaa barsiifnus barsiisa rahmataa ka walitti haasoynu. Barsiisa namni gariin uletti beeka. Ulee keessaa namni kabiirranii fi ijoollee Quraana qaraasu. Quraana fi uleen tun akka waan wajjuma deemtuu garte ayata 10 yoo qaraate oguu 10 dhawamuu. Ayata 20 yoo qaraate 20. Inumaa ayaanni kee yoo shanii gasii deeme uleen sirraa xiqqaatti firaa xiqqeessuu wayyaa. Ee miskiina wallaahi. Akka waan ulee fi Quraanni walitti hidhaa kabiira akkasi beeku jira. Yoo takka Quraana ijoollee qaraayisi jeen rahima kiyya. Dura xiilaa barbaaddee fiddi juma. Otoo ijoolleen hin dhufne. Mee miskiina wala. Xiilaa fiddee qab gootee ijoollee kottaa karaa jetti. Mee ijoollee samii dhufee kana. Waan qophaa'e kana ijoollee dhagartu. Akkamii as deemtee karaa jetti. Miskiina wala. Miskiina. Kuni sirraa'uu qaba. Ijoolleen mahabbaa feeti, jaalala feeti, dhugaan seenaa. Akka waan ijoolleen tun waan beeyne akka isinitti hin fakkaanne hadaraa. Eenyutu rahmata nu godha? Ustaaza kamiin rahmata qaba? Akkuma gaarii beeku. Kuni oduma adabbilleen numa jirtu. ومع ذلك فلم يكن هذا الحب العظيم من النبي صلى الله عليه وسلم، جاللتي قدون سلا أما نبين إلمان ساتي قبل أولاده وأحفاده، جولي أخاخو توفي قبو، يدفعه نبي خينيان كخاسو هالخن إلى الجور على المسلمين من أجلهم. Waan tokko gartee gama ijoollee isaa hawadii godhee, gama ijoollee isaa jallatee, ijoollee gandaa laaffisuu, fira isaatiif waa kennee gara fira biroo nama biroo laaffisuu kana nabitti hin fiddu sallallahu alaihi wasallam. Jaalala rahmata qabaaf malee muslimtoota irraa adda baasee muslimtoota miidhee isaaniif kennaa kophaa, isaaniif mana kophaa, isaaniif jiruu jireenya kophaa abadan waan godhan hin qaban. Tuni rahmata Rabbi isaanii godhe, qooduma ijoolleen biyyaa qabdu ijoolleen firis wajji qabdi jechuudha. Mee dubbii ajaa'ibaa. علي بن أبي طالب فقال إني أشتكي صدري، علي بن أبي طالب كلها qomatanaan na dhukkube، مما أجد بالقرب، maal jedhaniin, waan bishaaniin tooyan kana, haada bishaanii kana ka harkisanii ooyirus obaasan, yoo beeyladaa qabaatan beeyladaa fa'aan akka matooratti beeyladuma san akkas naanneessanii bishaan san baasan. Namni san hin qabne haadan baasan. Haadni kuni harkisuu waan kanaa jiruu jireenyaaf qunca'uun qomatana na dhukkubsitee jee Aliyyi. Jiruuf laffa'uu jechuudha. وأنا والله جت فاطمانيس، والله أنا اللي يا علي لا أشتكي يدي، harka kanaan na dhukkube، مما أطحن الرحى، daakinsan dhagaa daakurraa harki kun na bilchaate anis jette yaade jiru. Walumaanuu bilchaanne, Rabbummaan nu haa gargaaru. Miskiina. Masi galee Hasanii fi Huseen san guddisuuf Faaximaan dhagaa daayti, Aliyyi hasala guba, yoggaa kaan bishaan haadaan harkisee waraaba. Abbaa ilmaaniiti, abbaan ilmaanii laffa'uu qaba. Anilleen. Harki kun na qunca'e yaa Aliyyi jedhan. Faqaala laha i'ti nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mee yaa Faaximaa nabi dhaqi. Faqad ataahu sabyun, boojuu wahiitu nabi bira dhufee jira. I'tiihi, mee dhaqii nabi dubbisi, la'allahu yakhdimuka khaadimaa. Khaadima sii kennuun oolu yaa Faaximaa hara baafatta, anillee numaatiimi akka fedhe. Atummaan yoo hara baafatte. Shufi rahma. Hedduu Aliyyitti ulfaate. Irraa jirjiiruu hin danda'u. Hojjattuu isa Faaximaa gargaartu fiduuf hin danda'u. Mee yaa Faaximaa, anilleen dubbiin kee kun anuma dhagayama. Mee khaadima wahii arkatuun oolta. Fanxalaqat ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Faaximaan nabii bira dhuftee nabiin waan jiru Aishaa agartee odeessi jedhanii wajji haasofnee waan akkanaatiin dhufe yaa ayyo Aishaa. Mee nabitti naa himi harki narraa yaa'e waa daaku. Ficaa akka daakan tokko ni beektaa akkan akka keenya kanatti akka dhagaa daakan kanallee osoo hin ta'in wanna kana willee tana as gubbaa tana wanni godhanii akkana walii gad micciiran akkasitti daakan ficaa jalaa namaa guutu. Mee kaadimuma wayii yoo naa kennan nabitti naa himi jetteen Aishaadhaan. Nabii yoggaa dhufe sallallahu alaihi wasallam mana isaa gale akkana Faaximaan dhuftee haajaa akkanaa himatte akkasii ee Nabiin halkanuma kana fiigee mana isaanii dhaqe jedhe. Nuti rafuuf ciciise nutti dhufe jedhe. Hoggaa isaan hulaa dhadhawanii seenan hin ka'inaa taa'aa akkasumatti nuun je'ee fiigaa dhufee nu jidduu taa'e jedhe. Bakka nuti rafuu deemnu san nu jidduu taa'e miila tokko gama Faaximara tokko Aliyyira kaatee jidduu taa'e. Jaarsa soddaa ajaa'ibaati beektu. Jaarsa soddaa uf gogodhuuni beektu. Way jaarsa soddaa numa dhabne. Miskiin. Jaarsa soddaa gariin bar paartuma bar. Paartii mucaa intala sii fuudhe wajji hijaa paartii jibbanna ee miskiina wallahi. Warra soddaa falfalaa rabbi isin mudillu. Dargaggeessi kun keessan beeku tanaaf aamiin juu oole. Silaa fiigee jilba na ziyaara dubbii sana qajeelcha silaa. Wallahi. Warri soddaa hogga hammaate waan akkasii hamaadha. Jiruu si diigaa bara. Jiruu diigaa bara. Intala tana diigee bara zeeroo godha. Jaarsa soddaa halkan eega namni rafee mana intala teetii dhayxaa. Dhayxee ammas bakkuma isaa rafan dhaqee nu jidduu taa'ee jira. Innakumaa ji'tumaanii li'akhdumakumaa, dhuftanii kaadima wahii barbaaddan jechuun dhagaye. Wa innii sa'ukhbirukumaa bimaa huwa khayrun lakumaa minal khaadimi, ani immoo waan kaadimarra caaluun isin barsiisa. Fa in shi'tumaa akhbartukumaa bimaa huwa khayrun lakumaa minal khaadim, tusabbihaani dubura kulli salaatin thalaasan wa thalaatiin, wa taxmidaanihi thalaasan wa thalaatiin, wa tukabbiraani arba'an wa thalaathiin. Wa idhaa akhaztumaa madja'akumaa minal leyli, hoggaa hirriibaaf ciiftanii firaasha keessan qabattan 33 subhaanallah 33 maal jettaniini alhamdulillah 34 Allahu akbarii kana ja'a, haadhaa khayrun lakumaa minal khaadimi, kanaaf kaadimarra isinii caala. Kaadimni sun numa jirtii bar boojuun akkami boojuu islaama wal hin geenye Faaximaaf kennee islaama biroo dhorkatu ni ta'a nabiin? Ni ta'a? Hin ta'u. Boojuun ni jirtii beek. Akkuma dubartii gandaa jiraattutti intalti nabiitti jiraatti sallallahu alaihi wasallam. Intala pirezidaantii intala maal jettanii.